Kingedhame Sa'idoon namni du'e boolla keessaa ol ka'ee janaazaan jechuudha. Qabrii cabsee ba'edha ijoolleen Arsii. Namni qabrii cabsee itoo ufee na kadhate Sumayyaa hidhaadhaan baatu jedheetti jira jechuudha. Bakka wanti lichi qorrate bakka dhiira garaa kutate jechuudha. Bahuu hin qabdu. An kanan jedhu adaadaa moo firri Sa'idoo sunoo sammuun shirritti dheera moo akkam ofii. Akkam ofii achas namatti muggutuun kun akkam achas namatti jaarsummaa bo'uun kun akkam miidhamaa dhiisanii isa quufee gandarra utaalaa bahee hiiksise jechuun kun akkam of eekkamiin jedhan inda salaamii eeggadda ati fakkaraan turre nan hiiksise jetteeyyuu akkamitti toon hiiksisiin har'a dhuftee na biraa jedheen Sa'idoon annagaa buusuun barbaada dubbiidhaanii deebisuun barbaadu jetteen. Dubbiidhaan deebisuu waan hin barbaanneef nagaa waan hin barbaadeefidha. Kanan nama keessatti fidee sidhaa edaa kan waame jedheen maal rakkattee jedheen ishee fira isaa rakkina jiramoo maaliif na barbaaddennaan ani jaarsummaan dhufe nagaadhaafan dhufe nagaa buusuun dhufe jette jennaan garaa laafi jette hin kadhannaa jette. Waggaa lama guutuu kadhadheera isin beektanii ishee yoo barbaadan nattillee mufadha nallee abaaraa rakkina koon beektanii jedheen. Dubartii fira saadaadha isaati ta'e obboleettii haadha isaati yookiin fira Sa'idooti. Yoo barbaadan natti mufadha barbaadan na abaaraa ani rakkina ijoollee koon qaba malee Sumayyaa miidhuuf miti isin maanan dhageenye jedheen. Salaam immoo dhuftee ati rakkinni kee maalidha ana faanaa jennaan. Ani har'a mana hidhaa deemeeni Sumayyaa gaafachuu yeroon deemee ishee ilaaletti baay'ee miidhamteetti fuulli ishiiyyuu baay'ee mommoccoora beetii jira. Ani hin beeku dubartoota faana wallolte ta'ee baqaa waan ta'e tattaati fuulli ishii kun mommoccoramee jira. Mana hidhaa keessatti lakka walloluunis jira warreebuunis jira. Sumayyaan isuma asii bartee ayyuufaa hidhuu bartee achi hin bitanyoota faana hidhamtee booksiidhaan bobbokoksan natti fakkaata abbaa ta'e. Qalaalii walirreeban warri mana hidhaa keessaa kun waltumu basumaam kaabboo fani jedhaman jira alaafee laafii qabu alaafii sana afaan ajajamtu taana situma. Sumayyaa amma tumamteetti galatadha bakatuma. Dubartoota faana walloltee na dubartoota dhugaa hidhamtootuma dubartii faana hidhamti miti hidhamaa faana wallolte fakkaata. Fuulli ishii mimmiidhamee mommoccoramtee waan ta'e tattaateetti. Kanaafuu Sumayyaanii mana hidhaa sana itti barteetti har'a naannaqee haasa'ee. Kanaafuu Sumayyaa dhaqee roon gaafadhu waggaa meeqa umurii koo guutuu manuma hidhaa kana keessan taa'a malee an hin likii Sa'idoo anallee askaa hin baasiin ijoolleellee hin argu abadan jette. Namni kamillee anaafettanii hin dadhabinaayyuu jette. Anaafettanii Sa'idoollee hin kadhatinaa jette. Anaafettanii ana hidhaadhaa baasuuf jettanii aarsaa tokko kana booda akkan kaffallee baqa akkan barbaade asitti xabaqaa si dhaabneetu si waan tokkotti deemnaa. Jennaan illee isheen abadan jettee jirti hillikii ajaa'ibaa keessa galtee jirti jedhan Sa'idoodhaan. Kanaafuu ati immoo yoo dhiiste maal ta'a? Amma ijoolleen kun haadhas abbaas dhabanii akkatti taa'urra abbaa dhabanii taa'u jechuudha akka haadhas akka haasasanitti abbaan faayidaan qabachuu isaaniiti. Haadhas abbaas dhabaniitu amma iddoo sana taa'u ijoolleen kun maal ta'a daraaqee isheenoo hillikii ishii hin beekta dhiisuu didde ati dhiisedhanii. Ijoolleen argiin jetta nan achii baatee ijoollee si'a agarsiistu malee haala kanaan immoo wanti argamu hin jiru zalaalamiyyuun argitu jetteen Salaam immoo zalaalamiyyuu ijoollee kanan argitu Sumayyaan hidhamnaaniinan ji'a 2 ji'a 3 yoo hidhamte Sumayyaanii ji'a 2 ji'a 3 yoo hidhamte Sumayyaan deebitee achii na baasaa jechuun ishiin oolu amma ganaadha. Ganaa reefu torban tokko gahaarti reefu torbee tokko hidhamti. Kanaafiyyuu amma immoo si tafeedheen sillee akkati dhaqxee hin gaafanne dhorkuu hin danda'a jedheen. Eengadda cabcaawwanni warri kolkolleen sun lamaan gadi yaadii fi hantuuta adiin sun sobanii Sumayyaan hin badde'anii holola kaasaa turan miti viidiyoo isaanii argitan miti Sumayyaa hidhaama keessa arteessatti baddi. Sa'idoon eessatti dhodhosqanii dhodhoskee aggatee tumee hidhee dhugaa godhechaan ture isheen hidhuma jirti. Hidhaama jirti. Innaa
Kanaafiyyuu mucattii xiqqishitti engadda mana salaam geessite kaballaadhaan salaamtumte sana faamaayette anaaf jedhi dhiisimee baqqaayyuu jetteen. Anaaf jedhi dhiisennaan atamma ijoolleedha miti haadha kee fi abbaa kee baay'ee jaallatta miti iyyuu jedhe. Nun amma waa'ee haadhaaf abbaa keenyaaf hidhee jaalala ijoollee keenyaa nutti jira. Waa'ee haadhaaf abbaa bira dabarreerra umuriidhaanii. Garuu ammatti wanti nu keeru jaalala ijoollee keenyaa waan ta'eef amma akkuma abbaa kee jaallattu haadha kees barbaaddu anis ijoollee koon barbaada. Kanaaf ati xiqqishuudhaan beektu jennaan. Ani isa immoo otoon beekee qosin geessaa itti eessan Gondariin ituun beekee iddoo ijoolleen jiran sin geessa ture. Alxee ilaaltaa itti mucatti. Misgiina. Xinnoon sun engadda mana salaam geessite sun jechuudha. Rallee shumatu faana jira. Anna Sa'idoon maal jedhaa umarratti anas qorxii kan kootitti maayyoodhe. Anas dhaqaatitti massa Sumayyaatti. Abaqqa kana booda ani yeroo baay'ee viidiyoo ta'u waraabiin jaarsa sheekoliitti ergeera asirtennaanii. Asirtennaan sheekoliitti ergee hin baqatte. Qeesiillee itti ergeedhe namoota kiristaanota ani bebbeeku. Woo isaaniif immoo ishettedhe. Isaaniin illee fuudhetti geessee jennaan isaaniinis ishettee jalaa dhokatte. Sumayyaan seexanadhaan qabamtu. Itu amma baateeyyuu to amman ishee baaseeyyuu oddoo isheen seente deebi'een dhabaa'e. Amma to'an ishiisinii jedhee Sumayyaa baasee keekotta jaarsummaadhaan dubbannadhe bakka isheen itti dhokattu bakka isheen seenteeyyuu abadan nan dhabaa. Kun immoo carraa anaaf carraasa tokkoffaadha. Sumayyaan hidhaa ta'an carraan argadhe durallee akkatti hiisisuyyuu nan dhabe. Ijoolleedhaaf jedheellee hiisisuu hin barbaanne durii kasasuus hin barbaanne. Kanaaf kun carraa isa tokkoffaadha waan ta'eef nadhiisaa nan salaamaayitti karaa kana ijoollee koo argadha jetteetu kanatti amantee jetteen. Karaa kana malee karaa ani argadhu durannaa kanaan hin yaadin zalaalamiyyuu ijoollee keen argattu barbaraanuu akkanatti ijoollee keen argattullee hin argitulleetti. Kanaafiyyuu Sumayyaa hidhaadhaa baasennaan waan abadan hin jiru maqaa birii keessaa nama too fiddanii namni du'ee dhufeetu na kadhateeyyuu ani Sumayyaa hidhaadhaan baasu dhaqaatti maayyuu hedheetu shir jedhee deemee akkanatti firri Sa'idoo bakka dubartii isheen hara dhufte sun firra Sumayyaa ta'e. Fira Sa'idoon jedhina namni dhugaa kee awwaalee dhugaasa kan nama biraa sii falmu sanuu kan kee ta'e fira nama sanaati. Fira nama sanaati bakka. Dhugaa dubbachuudha maa jechuudha. Indee Sa'idoon maa hedhee warri ishii yeroo Sumayyaa dhabanii hafuura ishii siruma dhabanii mucaan keenya isa deemtedhanii iyyaafachuun isaanii hin oolu. Bilbila garaagaraa deemanii bilbilallee kadhatanii bilbiluun isaanii hin oolu. Yeroo sana mucaan keessan hin hidhamte yeroo jedhan hin dhufu bakka. Hin dhufu abbaan ta'e gaa dhufuun oolu ka obboleetti ka obboleessi dhufuun oolu. Gaafa sana immoo maaltu ta'a? Sababa ijoollee dhoskiteef hidhamte yoo jedhan bakka. Isaanillee dhugumatti ijoolleen kunii kan keetii jedhanii baasonna salaam. Akkati ijoollee harkaa fudhattee oskattu hin beekanii isaanii jette. Akkati ijoollee kana harkaan molqitu hin beekanii isaanii jette. Kanaafuu waan akkasii yaadiin isaanillee ijoollee illee fidanii dhufanilleeti. Kana sababa kanaan hidhamuu Sumayyaa yoo baranii hin dhufanillee ijoollee illee hin fidanii. Jettee na Sa'idoon akka kanatti biraa deemee didee jechuudha. An kana hin jedhu dhumarratti. Rabbi jechuudha lafan beekne biyyan beeknetti sinin heerumsiisinii sinillee fiusisiin jechuudha. Maaliif fannifame bar Sa'idoon? Ijoollee naannoo iddoo dhaqamu ta'e ofiillee dhaqee jara barbaada. Warra ishiillee beeku barinni iddoo isaan jiran. Qe'ee warra ishiillee beeku. Fira Sumayyaallee beeku. Humaan beeku yaa Rabbi. Osoo Oromiyaa ma keessaa fuudhe ta'e namni kun qe'ee isaaniillee dhaqee nagaadhaan gala. Kun ukkoo abaarsadha bara. Eeree basumaaf iddoo fagootti hin heerumina kanarra ilaalaati. Iddoo fagootti hin heerumina iddoo fagoodhaallee fuudhina. Kan ijoolleen keessan akka carraa iddoo sana dhaqxanii fidachuu hin dandeenye. Jaartiin keessan achitti badde dhaqxanii fiduu hin dandeenye. Dhaqxanii dubbisuu hin dandeenye. Maal abboo balaa?